mana keessan teessanii karaa televezyiinii Afirii Heelzii barnoota keessan hordofaa kan jirtan barattoonni kun biiroo barnoota bulchiinsa magaalaa Finfinneetiin qophaa'ee kan isinii dhiyaatu barnoota baayoloojii kutaa 7ffaati. Qopheessaan barsiisaa Alamaayyoo Geetahuun. Sagantaa 5ffaa mata dureen maloota ittisa waraanaa maloota ittisa waraanaa to'achuuf gargaaran. Akkam jirtu barattoota? Barnoota keenya yeroo darbee yookiin sagantaa 4ffaa keessatti boqonnaa 5 jalqabnee turre. Boqonnaan 5 mata duree bineeldota jedhu ture. Bineeldonni haala madaqinsa isaaniitiin bineensotaatiif beelladoota jedhamanii bakka lamatti akka qoodaman. Beelladoota jechuun kanneen namaa waliin madaqanii mana keessa jiraatan. Bineensota kan jennu immoo kanneen diida yookaan bakkee jiraatan jenneerra. Karaa biraatiin bineeldonni lafee dugdaa qabaachuudhaaf lafee dugdaa dhabuu isaaniitiin bakka gurguddaa lamatti hirraa jenne. Bineeldonni lafee dugdaa qabanii lafee dugdaa qabu, nootokordii qabu, hammaan gurguddoodha jenne. Bineeldonni lafee dugdaa hin qabne immoo nootokordii hin qabanii, hammaan xixiqqoodha, eegee munneen boodaa hin qabanii jenne guyyaa darbe sanaa jechuudha. Egaan barattoota guyyaa har'aa immoo maal ilaallaa? Maloota ittisa waraanaa to'achuuf gargaaran maal fa'i? Akkuma beekamu ittisni waraanaa ilbiisota dinagdee irratti miidhaa geessisanidha jenneerra. Ittisni waraanaa baattuu maxxantuu tiripaanasoomaati jenne. Maxxantuun tiripaanasoomaa namaaf dhibee muksistuu yookiin sleeping sickness jedhamutu geessisa jenne. Beelladoota irratti immoo dhibee gandii geessisaa jenne. Kanaaf ittisa waraanaa kana to'achuudhaaf maloonni nuti itti gargaaramnu maali? Jalqaba irratti qarqara lagaa fi harootii mukkeen xixiqqoodhaa fi marga dhabamsiisutu nurra jiraata. Ittisni waraanaa qarqara lagaa marga argaman mukkeen xixiqqoo argaman irratti qubachuudhaan jiraatu. Kanaaf bakka sana akka isaan hin jiraanneef margaaf mukkeen xixiqqoo ittisni waraanaa irra jiraatan balleessuutu nurra jiraata. Qoricha farra ilbiisotaa biifuudhaan ittisa waraanaa to'achuun ni danda'ama. Keemikaalonni farra ilbiisotaa to'achuuf gargaaranii warra akka aseetokiloriinii fi deeltaa meetiriinii gargaaramne ittisa waraanaa kana to'achuun ni danda'ama. Inni biraan farra ilbiisotaa ittisa waraanaa ofirraa ittisuuf yookaan ittisuu danda'anii loon dibuudha. Kun immoo maali? Keemikaalonni ittisa waraanaa ofirraa ittisuu gargaaranii yookiin danda'an dugda loonii irratti dibuudhaan gadi lakkisna loon. Yeroo kana ittisni waraanaa kun dugda loonii irratti qubachuu yookiin taa'uu hin danda'u. Kanaaf farra ilbiisa ittisa waraanaa ofirraa ittisuu danda'u loon dibuudha. Inni biroon yoo hin danda'amu yoo ta'e mala haarawaa saayinsiif teekinooloojiin yeroo ammaa hojiirra oolee jiru korma ittisa waraanaa maseensuudhaan gad lakkisuudha. Yoo kana goone ittisa waraanaa dinagdee irratti miidhaa geessisuu to'achuun ni danda'ama. Inni biraan ilbiisota dinagdee irratti miidhaa geessisanii raammoo geerii yookiin aarmii woormi jennee kan waamnudha. Raammoon geerii yookiin aarmii woormiin gurmuun ta'anii marga karaa darban mararraa yookiin karaa darban hundarraa dirreerraa fixaa warra deemanidha. Jiisaan raammoo geerii gosa raammoo miti. Gosa raammoo kan hin taane kan taasise maa inni jiisaan isaanii rifeensa caasaa qoree yookiin qoraattii fakkaatu ofirraa qaba. Kanaaf raammoo kanneen biroo wajjin waliin fakkaatu. Jiisaan isaanii jechuudha. Amaloonni raammoon geerii qabu maani? Raammoon geerii ilbiisota kanneen biroorraa yookiin raammoo biroorraa adda kan isa taasisu maali? Ayyaama guddaa fi jabaa baala kutuu fi alanfachuuf gargaaru qaba. Ayyaama jabaa qaba. Ayyaami jabaa inni qabu kun immoo akkasumas guddaa inni qabu kun baala kutuudhaaf alanfachuuf gargaara. Fedhii nyaataa guddaa qaba. Oomisha qonnaa midhaanii irratti
balaa yookiin miidhaa guddaa geessisa. Ga'eessi billaachaa fi geerii baay'een isaanii nadhii daraaraa sooratu. Ga'eessi raammoo geerii akkasumas ga'eessi billaachaa maal sooratu? Nadhii daraaraa soorachuudhaan kan isaan jiraatan. Jiisaan isaanii yoo kutaa afaanii ciniinuu qaba. Kanaaf ga'eessi immoo kutaa afaanii xuuxuu danda'u qaba jechuudha. Kanaaf fakkiidhaan yoo ilaallu kun ga'eessa raammoo geerii yoo ta'e gara kanatti kan isin agartan kun jiisaa raammoo geeriiti. Jiisaan raammoo geerii inni kun caasaa qoree fakkaatu kan jenne sana kan ofirraa qabu yoo ta'u inni kunis jiisaadhuma raammoo geeriiti jechuudha. Kun qaama isaarra rifeensa qoraattii yookiin qoree fakkaatu jennu sana kan qabudha. Kun immoo rifeensa kan haguugameedha jechuudha. Kanaaf kun ga'eessa isaati. Isaan kun immoo jiisaa raammoo geeriiti jechuudha. Maloota aadaa raammoo geerii to'achuuf gargaaran maal fa'i? Akka aadaatti raammoo geerii to'achuun ni danda'ama. Akka aadaatti raammoo geerii maal gochuun ni danda'ama? To'achuun ni danda'ama. Tokkoffaa irratti kiyyoo raammoo geerii fayyadamuu qabna. Kiyyoo yookiin neetii raammoo geerii qabuu danda'u fayyadamuudhaan mala aadaatiin raammoo geerii to'achuun ni danda'ama. Damee mukaa raammoon geerii irra qubatan kutuudha. Bakka raammoon geerii irra qubatee jiru barbaanne damee mukaa inni irra qubatee jiru barbaanneetu maal gochuu qabna? Kutuutu irra jiraata. Mala aadaatiin kun jechuudha. Iddoo weerara isaanii irra beelladoota asiif achi oofuu qabna. Bakka weerarri isaanii jabaa ta'e yookiin hamaa ta'e akkasumas asirratti wanti beekamuu qabu bal'inni raammoon geerii kun hektaaraan irra qubatee jiru kun murteessaadha. Hektaara baay'ee irratti hin danda'amu kun. Kanaaf hektaarri isaa xiqqoo kan ta'e yookiin muraasa kan ta'e irra loon asiif achi oofuudhaan raammoo geerii kana balleessuu hin danda'ama. Horii irraa achi oofna. Saawwan kotte duudaa jiranii irraa asiif achi oofneeti balleessuu ni danda'ama jechuudha. Raammoo geerii yookiin jiisaa isaa. Muka qoree qabu irra harkisuudha. Muka qoree qabu gaafa jennu qoraattiitu raammoo geerii kanarra yeroo nuti harkifnu qoraattii sanaan wawwaraanamuudhaan raammoon geerii kun akka isaan du'an yookiin akka isaan badan gochuun ni danda'ama. Inni birooni ulee fi damee mukaatiin reebuudha. Bakka isaan jiranitti jiisaa raammoo geerii kana uleedhaan yookiin damee mukaadhaan reebuudhaan yookiin rukutuudhaan ajjeesuun yookiin balleessuun ni danda'ama jechuudha. Malli aadaa kan biraan raammoo geerii to'achuuf gargaaru maali? Jiisaa isaanii harkaan funaanuu. Jiisaa isaanii harkaan funaanuudhaan dhabamsiisuun ni danda'ama. Danda'ama taanaan bakka jiisaan raammoo geerii jiru lukkuuwwan geessuudhaan yookiin immoo lukkuu naannoo isaatti geessuudhaan lukkuudhaan akka isaan funaanaman gochuudhaan karaa aadaatiin raammoo geerii yookiin jiisaa raammoo geerii ittisuu yookiin to'achuun ni danda'ama. Egaan barattootaa mata dureen birooni ammallee ilbiisota dinagdee irratti miidhaa geessisanii inni biraan eenyu urtuu jirma boqqollooti. Akkuma maqaan isaa ibsu urtuu jirma boqqolloo jennee kan waamnu kun ilbiisa boqqolloo irratti miidhaa yookiin balaa geessisuu jechuudha kun. Boqqolloo irraan miidhaa yookiin balaa geessisuu kan danda'u kanaan maal jennaani urtuu jirma boqqolloo jenneetu waamna. Ga'eessi isaanii daalacha magaala bal'inni koochoo isaanii miilimeetiraan jechuudha. 35 hanga 40dha. Urtuu jirma boqqolloo jennee kan waamnu kun bifa isaanii gaafa laallu daalacha magaalaa bal'ina koochoo isaanii immoo gaafa laallu miilimeetiraan 35 hanga 40dha jechuudha. Jiisaan isaanii marga, mishingaaraa fi shonkoraa nyaatu. Hanqaaquu jirmarraa gara oliitti baala jalatti buufti. Dhaltoon ishee jechuudha. Guyyoota 10 booda jiisaan hanqaaquu keessaa ba'a. Jiisaan kun immoo maal jedhama? Kaaterpilaarii jedhamaa jenne. Barnoota keenya sagantaa arfafaa keessatti baranne keessatti jiisaan ilbiisotaa maal jedhama jenne? Kaaterpilaarii jedhama jenneerra. Kanaaf kaaterpilaariin kun yookiin jiisaan kun qaawwaa biqiltuu keessaa socho'uudhaan
baala nyaachuudhaan kan inni jiraatu. Kaatarpiilaariin yookiin jiisaan urtuu jirma boqqolloo kun osoo holqa keessatti gara puuppaatti hin geeddaramin holqa keessatti otoo gara puuppaatti hin geeddaramin uraa jirmaa qopheessa. Uraa jirmaa inni qopheessu kun maa inni puuppaan gara ga'eessaatti gaafa geeddaramu ga'eessi karaa uraa kanaa jirma boqqolloo keessaa gara alaatti ba'a jechuudha. Kanaaf dhuma irratti ga'eessi uraa kanatti fayyadamuudhaan ba'a. As fakkiidhaan yoo ilaallu kun jiisaadha. Jiisaa jirma keessa jirudha. Jiisaan jirma keessa jiru kun gara puuppaatti osoo hin geeddaramin uraa jirmaa qopheessa inneera. Uraa jirmaa kana keessatti puuppaan kun gara ga'eessaatti erga geeddaramee booddee karaa uraa jirmaa kanaa ga'eessi gara alaatti ba'a jechuudha. Kanaafi urtuun jirma boqqolloollee ilbiisota miidhaa dinagdee irratti geessisan keessaa isaan tokkodha jechuudha. Egaan barattoota mata dureen biroon nuti ilaallu ilbiisota gamtaati. Ilbiisota gamtaa jennee kanneen nuti waamnu kun warra kamiidha? Hawaasummaadhaan yookiin gurmuun waliin kan jiraataniin ilbiisota gamtaa jennee waamna. Hawaasummaan yookiin gurmuun kan jiraataniin. Ilbiisonni gamtaa gurguddoon eenyu fa'i? Kanniisa dammaa, reerma, soonsa, mixii, goondaan ilbiisota gamtaatiif fakkeenya gaarii ta'u jechuudha. Qoodinsi hojii ilbiisota gamtaa itti fufeensa jireenya gurmuu isaaniitiif wabiidha. Akkas jechuun ilbiisonni gamtaadhaan yookiin hawaasummaadhaan jiraatan gurmuu isaanii keessatti ga'ee hojii mataa isaanii danda'an qabu jechuudha. Kanaaf qoodinsi hojii kun immoo itti fufiinsa jireenya isaaniitiif yookaan itti fufiinsa jireenya gurmuu isaaniitiif wabiidha jechuudha. Amaloonni ilbiisonni gamtaa waliin qaban, ilbiisonni gamtaa hundi waliin qabanii maali? Maaliin wal fakkaatu ilbiisonni gamtaa? Fakkeenyaaf kanniisa dammaa warri jennu, reerma warri jennu, soonsa warri jennu, mixii jennee kan waamnu, goondaa jennee kanneen nuti waamnu kuni maaltu wal isaan fakkeessa? Amalli wal isaan fakkeessu maal? Tokkoffaa uummata bal'aa yookiin gurmuudha. Gurmuun jiraachuudha. Uummata bal'aa ta'anii jiraachuudha. Kan biraan mana jireenyaa wal xaxaati. Mana jireenyaa wal xaxaa gaafa jennu manni jireenyaa isaan hojjetatan wal xaxaadha. Kunuunsa ilmoolee irratti wal fakkaatu. Akkaataa itti dhalattoota isaanii kunuunfatan irratti wal fakkaatu. Tooftaa ittisa gurmuu. Miseensota gurmuu isaanii akkamittiin ittisanii waliin jiraachuu akka danda'an tooftaan isaanii ittiin gurmuu isaanii to'atan wal fakkaata. Inni birooni gamtaan socho'u. Gamtaan socho'u irratti wal fakkaatu. Odeeffannoo walii dabarsuu irratti akkaataa isaanii ittiin odeeffannoo waliif dabarsan wal fakkaata. Karaa biraa qoodinsa hojii ga'ee hojii walii kennan irratti ilbiisonni gamtaa amaloonni kun wal isaan fakkeessaa jechuudha. Isaan kana keessaa ilbiisota gamtaa keessaa inni nuti amma ilaallu kanniisa dammaati. Kanniisni dammaa ilbiisa gamtaan jiraatu ta'ee damma kan oomishuudha. Hojiin isaa damma oomishuudha. Gamtaan kan jiraatu jenneerra. Kanniisni yookiin gurmuun kanniisaa gartuulee kanniisaa sadii qaba. Gurmuun kanniisaa tokko gartuulee kanniisaa meeqa qaba? Sadii qaba. Isaanis mootii, kanniisa mootii, kanniisa kormaa yookiin waabee, kanniisa dalagduuti. Kanaaf gurmuun kanniisaa tokko gartuulee kanniisaa sadii qabaa inni. Eenyu fa'i? Kanniisa mootii, kanniisa kormaa fi kanniisa dalagduudhaa jenne.
Bu'aawwan kanniisa irraa argaman maal? Kanniisa irraa bu'aan nuti argannu maal? Damma. Jeelii mootii. Gagaa. Kanniisa. Proppoolsii fi bu'aawwan kanniisaa gurgurachuudhaan galii argamu. Kana jechuun maallaqa jechuudha. Maallaqa jechuudha. Jarreen kana eenyurraa arganna? Kanniisa irraatu arganna. Damma kan jennu, jeelii mootii kan jennu, gagaan maali kan jedhu immoo matolee keenya itti irra jira jechuudha. Achirratti ilaala tokko tokkoon isaanii immoo. Kanaaf fakkiidhaan gaafa laallu kanniisni mootii kana fakkaatti, kormaa yookiin waabeen sana fakkaata. Kanniisa dalagduu jennee kan waamnu immoo fakkiidhaan gaafa laaltan kana fakkaataa jechuudha. Kanniisni mootiin kanniisota biroo irraa maaliin adda taati? Kanniisa mootii jennee kan waamnu kun isheen kun jechuudha. Kanniisota warra hafan waabee yookiin kormaa fi dalagduu irraa yookiin kanniisa kunuunsituu irraa maaltu adda godha? Isaan kana laalla. Wanta adda isaan godhu maal? Gaagura tokko keessa jechuudha. Tokko qofatu jiraata. Gaagura tokko keessa yookiin gurmuu kanniisaa tokko keessa kanniisa mootii tokko qofatu jira. Inni kan biraan kanniisni mootiin oovaarota dagaagee qabaachuudha. Oovaarii dagaage. Oovaarii dagaagee gaafa jennu oovaarii wal hormaataadhaaf gahaa ta'e yookiin bilchaataa ta'e qabdii jechuudha kanniisni mootii. Hanqaaquu isheen hanqaaqxu yookiin killee isheen buuftu gara kanniisota birootti guddachuu danda'u jechuudha. Kanaaf oovaarii dagaagee qaba yookiin dagaagee qabdii jechuudha. Kanniisni mootiin umuriin ishee waggaa 3 hanga 5 jiraachuu dandeessi. Yoo xiqqaate waggaa 3, yoo guddate immoo waggaa 5 jiraachuu dandeessi jechuudha. Quunnamtii saalaa korma hedduu waliin geggeessiti. Mootiin tokkittiin ishee kanniisa kormaa yookiin kanniisa waabee hedduu waliin geggeessiti. Umurii guutuus gabbatteeti kan isheen turtu. Umurii guutuu gabbattee turti. Guyyaatti hanqaaquu hanga 2,000 buusti. Kanniisni mootii tokko guyyaa tokkotti hanqaaquu hanga 2,000tti buusti. Hanqaaquu isheen buustu hanqaaquu gabbataa wal hormaataaf ta'u yookiin horuuf ta'uudha jenneerra. Sababiin isaa maaliif? Oovaarii dagaagee qabdi jenneerra waan ta'eef jechuudha dura. Inni birooni hanqaaquu irraa uumamuudhaaf guyyoota 16 fudhata. Yoo akka tasaa kanniisni mootii gurmuu kanniisaa sana keessa hin jirtu du'aanis haa ta'u sababa biraatiin hin jirtu yoo ta'e kanniisni dalagduun jiisaa jiran keessaa tokko filachuudhaan mootii waan jedhamu sooruudhaan kanniisa mootii kan biraa argachuuf guyyoota meeqatti fudhata? Guyyoota 16tti fudhata jechuudha. Kanaaf hanqaaquu irraa uumamuudhaaf kanniisni mootiin guyyoota 16 itti fudhata jechuudha. Guyyoota 16 fi jeelii mootii kanniisa soortuudhaan sooramuudhaan sana booda mootii hin jirre bakka bu'uu dandeessi jechuudha. Inni birooni hanqaaquun gabbate dhaltuu yookiin kanniisa dalagduu ta'a. Dhaltuu yookiin kanniisa dalagduu ta'a. Hanqaaquun hin gabbanne immoo gara kormaatti guddata. Kana jechuun hanqaaquu isheen buustu keessa hanqaaquun hin gabbanne jiraachuu danda'a. Kan gabbate gara kanniisa dalagduutti yookiin gara kanniisa soortuu jennutti. Hanqaaquun hin gabbanne immoo gara kanniisa kormaa yookiin gara kanniisa waabeettitu guddata. Mootiin yeroo duutu yookiin yeroo horuu hin dandeenye kanniisni dalagduun jiisaa filachuudhaan soorata jeelii mootii jedhamu sooruudhaan akka isheen soorattu gochuudhaan mootii biraa uumu akkuma jalqaba isinii kaase jechuudha. Jalqaba maal jennee kanniisni mootiin tokko hanqaaquu irraa uumamuudhaaf guyyaa 16tti fudhataa jenneerra. Kanaaf yeroo mootiin hin jirretti yookaan yoo isheen duutu
mootii kana bakka buusuudhaan yookaan mootiin yeroo isheen horuu hin dandeenyetti mootii biraa bakka buusuu yoo barbaadanii kanniisni dalagduun yookiin soortuun jiisaa jiran keessaa filachuudhaani jeelii mootii sooranii kanniisa mootii kan biraa bakka buufachuu danda'u jechuudha. Kanaafi fakkiidhaan gaafa laaltan mootiin seelii gagaa keessatti hanqaaqu yeroo isheen buustu dalagduun jiisaa yeroo soortu jiisaan guddina dhumaarra yeroo ga'u dalagduun seelii gagaa yommuu isheen cuftu jiisaan gara puuppaatti yommuu jijjiiramu kanniisni ga'eessi seelii gagaa keessaa yommuu ba'u jechuudha. Asirratti kan ilaallu kun maanni adeemsa guddina kanniisa dammaati. Jalqabaa eessatti akka hanqaaquu mootiin hanqaaquu buustu hanqaaquun sun dalagduudhaan yeroo sooramtu hanqaaquun kun immoo yeroo gara jiisaatti geeddaramu jiisaan kun immoo yeroo seelii gagaatiin cufamu gara puuppaatti yeroo geeddaramu puuppaa keessaa gara ga'eessaatti yeroo baatu jechuudha. Inni birooni kanniisa tokko kanniisa dalagduu kan jechisiisu immoo maali? Kanniisni kun kanniisa dalagduudha kan jennu amala akkamii qabdi? Hunduu dhaltuudha. Garuu wal horuu hin danda'an. Kanniisni dalagduu hundi isaanii dhalaadha yookiin dhaltuudha. Wal horuu hin danda'an jechuun maseenaa jechuudha. Waqtii gannaa ji'oota 4 hanga 9 jiraatu. Wal bukkee qabnee gaafa laallu gaamma kanniisni mootiin waggaa 3 hanga 5 jiraatu jenneerra. Kanniisni dalagduun garuu waqtii gannaa ji'a 4 hanga 9 waqtii bonaa immoo yeroo hojiin itti baay'atu waan ta'eef umurii isaanii yoo baay'ate 7-6 qofaa jechuudha. Ganna ji'a 4 hanga 9 jiraatu jenneerra yeroo bonaa immoo 7-6 qofaa jiraatu kanniisni dalagduudha. Kanniisonni gaagura keessaa hedduun isaanii dalagdoota. Lakkoofsaanii kanniisonni gaagura keessatti argaman dalagduudha jechuudha. Gaagurri tokko yeroo gannaa kanniisa 20,000 hanga 30,000 yeroo bonaa immoo 60,000 hanga 80,000 qabaata. Kun sababa mataa isaa danda'e qaba. Yeroo gannaa nyaata gahaan argatanii akkasumas rooba ulfaataatiinis lakkoofsi isaanii xiqqaachuu danda'a. Yeroo bonaa garuu wal hormaataa fi haalli mijataan ni jira. Daraaraa adda addaa waan argachuu danda'aniif soorata gahaa waan argataniif lakkoofsi isaanii daran ni dabalaa jechuudha. Kanaaf gaagura tokko keessa yeroo gannaa kanniisa 20,000 hanga 30 yeroo bonaa immoo 60,000 hanga 80,000 jiraatu jechuudha gaagura tokko keessa. Kanniisni dalagduun yeroo jireenya ishee keessatti akkuma umuriin dabalaa deemu ga'ee hojii adda addaa raawwatti kanniisni dalagduudha. Umuriin isaanii gaafa dabalaa deemu ga'een hojii isaaniis dabalaa deema. Kana jechuun maal jechuudha? Asitti ilaallu. Fakkeenyaaf guyyaa tokko hanga 3tti seelii gagaa qulqulleessuu fi ho'isuu keessatti ga'ee qabu. Umurii isaanii keessatti jechuudha. Guyyaa 3 hanga 6tti jiisaa guddatan sooru. Guyyaa 6 hanga 10 jiisaa xixiqqoo sooru. Guyyaa 8 hanga 16tti dammaaf poolenii kanniisa dirree irraa fuudhu. Kana jechuun kanniisni dirree gaafa isaanii poolenii fidan warri gaagura keessa jiran immoo isaan harkaa fuudhu jechuudha. Guyyoota 12 hanga 18tti gagaa fi seelii ijaaru. Guyyaa 14 booda karra eeguu nadhi daraaraa fi poolenii xuuxu. Hubattanii barattoota? Maal jedhe jalqaba irratti ga'een kanniisa dalagduudha umurii isaanii faana maal ta'a deema jennee dabalaa deema jenne. Kanaaf umurii isaanii faana ga'een hojii isaanii dabalaa deemaa jechuun kan jennu isa kanaafiidha jechuudha.
Isa kanaafidha. Inni birooni kannisni dalagduuni hanqaaquu keessaa hanga baanitti guyyoota 21tti fudhata. Barattoota amma kan wal bukkee qabnee ilaalaa jirru maa inni kanniisa mootii maal adda godhaa? Kanniisa dalagduu yookiin kanniisa dhaltuu kan ammoo kanniisa biroodhaa maal adda godhaa kan ilaalaa jirru. Kanaafi kanniisni dalagduun hanqaaquu keessaa bahuudhaaf guyyaa 21tti fudhataa inni. Kanniisni mootii immoo hanqaaquu keessaa bahuudhaaf guyyaa meeqatti fudhata inni? Guyyaa 16tti fudhataa jenne. Garaagarummaan isaanii tokko asirratti. Inni birooni kanniisni dalagduu caasaa ittiin hiddanii fiixeen qaratee qabu. Kanniisni dalagduu maal gochuu danda'u jechuudha? Hidduu danda'u. Caasaa ittiin hiddan qabu waan ta'eef. Yeroo hidditu battalumatti sababa duutuu fi umurii ishee keessatti yeroo tokko qofa kanniisa kan isheen hidditu. Umurii ishee keessatti kanniisni kan isheen hidditu yeroo tokkittidha. Akkuma hidditeen immoo maal taati? Ni duuti waan ta'eef jechuudha. Inni birooni kanniisni dalagduu haala kamiin odeeffannoo dabarsiti? Kanniisni dalagduun odeeffannoo kan isheen ittiin dabarsitu haala kamiin? Iddoo maddi soorataa gahaan jiru yeroo deebitu. Poolanii gaa xuuxxee yookiin funaantee gaafa deebitu kanniisni kanniisa dalagduu kanneen birootti himuudhaaf yookiin odeeffannoo dabarsuu yoo barbaadde sochii daansii raawwatti. Sochii daansii raawwachuudhaan yookiin geggeessuudhaan odeeffannoo kanniisota birootiif dabarsitii jechuudha. Amallii fi dalagaan kanniisa kormaa immoo maali? Kanniisa mootii ilaalleerra. Kanniisa dhaltuu yookiin dalagduu ilaalleerra. Akkasumas amalli kanniisa kormaa immoo maali? Maaltu adda godha? Kanniisa kormaa kanniisota kanneen biroorraa kan adda godhu maali? Mootii waliin quunnamtii saalaa geggeessuudha. Yeroo bonaa mootii duraan quunnamtii hin geggeessine waliin quunnamtii gochuudhaaf qophaa'aa ta'aniitu kan isaan turan. Karaa biraa kormaan quunnamtii erga geggeessee booda ni du'a. Hubadhaa barattoota. Maal jenne jalqaba? Kanniisni dhaltuun al tokko yoo hiddite ni duuti. Lammata hidduu hin dandeessu jenneerra. Kanniisni kormaa garuu quunnamtii saalaa al tokko yoo geggeesse inni immoo maal ta'a inni? Sana booda ni du'aa jenne. Garaagarummaan isaanii asirratti tokko. Inni biraani gaagura tokko keessa kanniisa kormaa 300 hanga 3,000 qofaatu jiraatu. Kormaan caasaa ittiin hidduu hin qabu jechuudha. Kanatti adda isaan godha. Maloota horsiisa kanniisaa. Tolee egaa barattoota barnoota keenya guyyaa har'aa goolabuudhaa fi qabxiilee ijoo guyyaa har'aa waliin baranne irra isinii deebi'a. Al tokko na caqasaa. Ilbiisota gamtaa jennee kanneen nuti waamnu warra hawaasummaan yookiin gurmuun jiraatanidha. Fakkeenyaaf kanniisa dammaa, reelma, mixii, soonsa, goondaa faa'in. Isaan kun immoo amaloota wal isaan fakkeessuu qabuu jenne. Amaloonni wal isaan fakkeessan yookaan ilbiisota gamtaa wal isaan fakkeessu maa inni? Uummata bal'aa yookiin gurmuu, mana jireenyaa wal xaxaa, kunuunsa ilmoolee, tooftaa ittisa gurmuu, gamtaan socho'uu, odeeffannoo walii dabarsuu, qoodinsa hojiitii jenne. Kanniisni dammaa ilbiisota gamtaa keessaa tokkodha. Gurmuun kanniisaa gartuulee kanniisaa 3 qabaa jenne. Isaanis kanniisa mootii, kormaa fi dalagduudhaa jenne. Bu'aawwan kanniisaa kanarraa argannu maa inni? Damma, jeelii mootii, gagaa, kanniisa, propolsii akkasumas galii yookiin maallaqaa inni. Kanniisni mootii kanniisa biroorraa maaltu adda godhaa? Gaagura tokko keessa tokko qofaa ta'uu, waggaa 5 jiraachuu, oovaarii dagaagee qabaachuu, guyyaatti hanqaaquu hanga 2,000tti buusuu,
Hanqaaquu gabbattee dhaltuu yookiin kanniisa dalagduu ta'a. Hanqaaquun hin gabbanne immoo kanniisa kormaa yookiin waabee akka ta'u. Mootiin yeroo duutu yookaan immoo yeroo warooruu hin dandeenye maal taati? Kanniisni soortuun yookiin dalagduun jiisaa filachuudhaanii jiisaa sana jeelii mootii sooruudhaan guyyaa 16 booda kanniisa mootii bakka buufachuu akka isaan danda'an yaalirraa. Kanniisni dalagduuni kanniisota kanneen biroo irraa maal adda godha kan jedhuuf immoo tokko hundi isaanii dhaltuudha. Garuu warooruu hin danda'ani masiina inni. Waqtii gannaa ji'a 4 hanga 9 jiraatu. Waqtii bonaa waan hojiin itti baay'atuuf yoo xiqqaate 7-6 qofa jiraatu jennee kanniisonni gaagura keessa hedduun isaanii dalagduudha. Kana jechuun gaagura tokko keessa yeroo gannaa kanniisa dalagduu 20,000 hanga 30,000 yeroo bonaa 60,000 hanga 80,000 jiraachuu danda'a jenna. Kanniisni dalagduun yeroo jireenya ishee keessatti akkuma umuriin dabalaa deemuun gaheen hojii isaanii dabalaa deema kan jedhu chaartii kanarratti isin ibseera. Kanniisni dalagduun hanqaaquu keessaa hanga baanitti guyyaa 21 akka itti fudhatu waliin ilaalleerra. Inni biraani kanniisni dalagduu haala kamiin odeeffannoo dabarsiti kan jedhuuf sochii daansii geggeessuun odeeffannoo gamtaa ishee yookiin gurmuu isheetiif dabarsuu akkasiin dandeessu ilaalleerra. Kanniisni kormaa amalli qabu immoo maali? Tokko mootii waliin quunnamtii godha. Yeroo bonaa immoo kanniisota kanneen biroo wajjin quunnamtii gochuudhaaf qophaa'aa ta'ee tura. Mootiin quunnamtii isaa laayee garaawwatee booda ni du'a jenneerra. Kanniisni kormii gaagura tokko keessa 300 hanga 3,000 ta'uu jenneera lakkoofsi isaanii. Egaan barattoota barnoota keenya kan guyyaa har'aa asuma irratti goolabna. Mana keessan teessanii karaa foddaa televezyiinii Afrii Heelzii barnoota keessan hordofaa kan jirtan. Dhibee COVID-19 yeroo ammaa biyya keenya Itoophiyaa keessatti babal'ataa jiru irraa of eeguun dirqama keessani. Innis harka keessan bishaan qulqulluuf saamunaan dhiqattanii osoo hin dhiqatin afaan funyaaniif ija keessan hin qaqqabatina. Manaa hamma danda'ametti hin bayinaa. Yoo baatanis maaskii afaanii godhachuu hin dagatina. Bakka namoonni itti baay'atan yoo dhaqxan hamma isin danda'ametti fageenya isiniif nama kan biroo gidduu jiru haga meetira 2 kan ta'u eeggachuudhaani fayyummaa keessan mirkaneeffadhaa. Nagaan tura.